nama fayyaa nama sammuu hin qabne nama fayyaa hin qabne rabbiin hin gaafatu jechaadha. Rabbiin ni gaafata. Amantii kam keessatti gaafata? Nama sammuun isaan hojjenne rabbiin ni gaafata. Rabbiin hin gaafatu jechaadha. Zarraafi nama jangaa qabnee jirra. Nama maaliidha? Mana maaliidha? Nama rabbiin arrabse, nama nabiyyii keenya arrabse. Amantaan zarraaf jechuun hin ijaaramu abbileeyyan kiyya. Jaalalaan malee zarraaf jechuudhaan amantaan hin ijaaramu. Zarraaf jetteef amantaan hin ijaaramu. Beektaa? Zarraaf jechuudhaan amantaan hin ijaaramu. Sodaachisuudhaan asfaraarra'uudhaan amantaan hin ijaaramu. Amantaan jaalalaan. Amantaan islaamaa kan ijaarame jaalalaan. Jaalalaan. Keessattuu Afrikaa keessatti kan ijaarame jaalalaan. Kabajaan. Barsiisuudhaan. Kan dogoggore karaarraa. Kan si arrabse karaarraa. Gaafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jaafarfaa Ardi Labash gaafa ergan haala kamiin qeebale Najaashiin. Eegdonni Najaash maal jedhaa turan? Eegdonni Najaash saanjaa baasanii jaroota kana mareedhaa galchisan salata lukatti galchi. Gaafa jedhan Najaashiin maal jedheen? Najaashiin kiristaana ture miti? Paappaasii ture miti maal jedheen? Iisaa haadha geenyuun gaafa arrabsan maal jedheen? Iisaa haadha geenyuun. Meemee irraa haadha geenyu ergaa jarri fidan. Akkasii miti? Jaalalaan jechaadha. Meemee ergaa jarri fidan haadha geenyu haa hordofnu. Jaalalaan deemanii jaalalaan qeebalamanii jechaadha. Argite? Amantaan Islaamaa Oromiyaa keessatti ni numne. Islaaminaa isa ta'u kan addunyaati malee. Amantaan Islaamaa kan addunyaati malee kan Oromooti miti. Yesuusis kan addunyaati malee kan Oromooti miti. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan addunyaati malee kan Oromooti miti. Beektaa? Kan addunyaati malee kan Oromooti miti. Oromoon nabiyyii tokkichi hin qabu. Nabiyyii tokkichi hin qabu Oromoon. Gurraachillee nabiyyii hin qabu yaabboleessa kiyya. Afrikaa kan ta'e nabiyyii tokko hin qabu. Ergamaa tokko hin qabu Afrikaan. Gurraachiin nabiyyii tokko hin qabu Afrikaan. Wallaahi laazim. Nuti gurraacha kanaaf ikkoona. Gurraachiin nabiyyii tokko hin qabu. Ergamaa tokko hin qabu. Ni qabna. Ergamaa tokko hin qabu. Afrikaan jechaadha. Ergamaa tokko hin qabnu nuti. Keessi keenyi seerri keenyas gurraacha ka ta'e. Ergamaa tokko qabda. Profeetiin Afrikaa irraa kan dhufe jira. Profeetiin Afrikaa irraa kan dhufe jira. Meemenettiin Israa'eel amma jibbinu irraa profeetiin danuun Israa'eel irraa bahan. Iraan irraa bahan. Sooriyaa irraa bahan. Suudii irraa bahan. Afrikaa keessa profeetii tokko bahee jira. Waanuma dhageenya hordofaa jirra miti. Waanuma fudhanne waan qalbiin kee amanee fudhate hordofaa jirra miti. Qalbiin kee waan amane tokko amannee fudhanne miti. Ani musliimummaa amantii Islaamaa akka amanee fudhadhettis inni kiristaanaas inni pheenxees inni waaqeffachaas kanuma amanee fudhate jechaadha. Akkasii miti. Profeetiin tokko gurraachi maaliif hin jiraatu koy? Kana korabbii uumamaan Allah laata istiya yaadaan yeroo nabiyyiin tokko gurraacha irraa maaliif hin baane? Dhiisi Oromoo keessa gurraacha irraa nabiyyiin tokko hin jiru bara. Ergamaan Rabbii gurraacha irraa tokko hin jiru bara. Afrikaadhuma keessaa gurraachi tokko jira jira keenya. Afrikaadhuma kana gurraachi tokko jira. Ergamaan Rabbii gurraachi tokko jira. Ni jira beemee addaraa Rabbii. Ni jira barreessa. Afrikaadhuma keessaa biyyuma Afrikaa keessaa nabiyyiin tokko jira. Maaliif hin baane nabiyyiin tokko? Gaafiidha baranna. Taap godhe. Kana namni gaafatu jira. Wallaahi laazim. Yaadi xiinxali baradhu. Wallaahi meemee biyyuma Afrikaa jedhamu keessaa nuti namaa gadi. Rabbi nama taasisee nu uume. Gurraacha taasisee nu uume. Profeetiin tokko Afrikaa keessaa hin jiru bara. Profeetiin tokko. Profeetii tokko Afrikaa biyya gurraacha irraa hin jiru bara. Ni jira. Profeetii kamtu jira mee? Wakkaan ergamaan Rabbii nama tokko naaf fide Afrikaa keessaa biyyuma gurraacha keessaa hin qabnu bara. Kanaaf keessi keenya sarri keenyas gurraacha jechaadha. Waanuma dhageenya irraa amanne miti.
waanuma nutti himamerraa amanne fudhanne itti deemna irratti hojjenna akkasii miti. Oromoo keessa Profeesii kam jira? Amara keessa, Tigree keessa. Ergamaan Rabbii eenyutu jira Oromoo keessa? Warroota Yesuus amantan Oromoo keessa jira? Warroota Muslimaa Oromoo keessa Profeesii jira? Warroota Kiristaanaa Oromoo keessa Profeetii jira? Profeetiin tokko jira, ergamaan Rabbii tokko jira Oromoo keessa. Wallaahi kaayee ajaa'ibaati. Oromoo keessa profeetiin tokko jira. Salamoon eenyu jira? Afrikaadhuma keessa profeetiin tokko jira. Sheer godhi meemee nama nuufidi. Sheer godhi nama nuufidi. Namuma gurraacha tokko nuufidi. Afrikaa keessa profeetiin tokko jira. Namuma gurraacha tokko nuufidi. Kanaaf ikkoon waan argine irratti girrisna. Sheer godhi koppilinki godhi. Sheer godhi koppilinki godhi. Nagalcheeti salfii qabattanii eegaa jirtanii akkan. Taaptappiin hin jiru, sheeriin hin jiru. Taaptappiin gootanuu, sheeriin gootanuu salfii qabattanii akkana teessan dhaabbattu jecha. Hiriira qabattanii. Hiriira qabattanii akkana teessan. Hiriira qabattanii akkana teessan akkana jecha. Odeessuudhaaf laakiin taaptappii sheeriin gootan. Akkasii miti nagalchi maal goota? Hiriira qabdee asirra taa'aa jirta odeessuudhaaf. Kan odeessuu danuu dabar. Taaptappiin gootuu sheeriin gootuu asirra teessa hiriira qabattee jecha. Ani girrisummaa akkasii hin danda'u bar. Taaptappiin gootu sheeriin gootu hiriiruma qabatta odeessuudhaaf. Akkasii miti hiriiruma qabatte akkasan. Okay. Footoo kana caala yoo footoo wallahi na ajaa'ibe bar kana ilaaleetan nama kana irratti gaafa iyyinu Rabbiin nu gaafatini Rabbiin waa dhiisu nama kana irraa gaafa iyyinu Rabbiin waa dhiisu gurbaan kun fayyaa qabamoo fayyaa hin qabu akka namaatti maal argate maal miidhame silaa dhaga'uu silaa gargaaruu silaa bira dhaabbachuu kan qabnu nuyi gaafa muslima ture. Okay, amma amantii jijjiirratee deeme kiristaana haa jennu fayyaa qabaa gurbaan kun amantii sana amma tokko beek nama baratee dhaayi rakkoo maalii qaba? Kanaaf ikkoona profeetiin tokko gurraacharraa hin uumanne gurraacharraa Afrikaadhuma keessa profeetii tokko hin qabnu. Profeet yookaan ergamaa Rabbii tokko Afrikaa keessa hin jiru. Ergamaan Waaqayyoos Afrikaa keessa hin jiru. Yesuusis kan keenyaa miti. Yesuusis kan keenyaa miti, kan Oromooti miti. Oromootu fudhate. Nabii Muhammadis kan Oromooti miti. Oromootu fudhate. Amannee fudhanne. Yesuusis kan keenyaa miti. Amannee fudhanne. Nabii Muhammad kan keenyaa miti. Amannee fudhanne. Museenis, Isaanis hundinuu kan keenyaa miti. Amannee fudhanne laakiin. Amannee fudhanne. Daandii jaraa deemuudhaaf. Jarri haala kanaan nun barsiifne jechaadha. Profeetiin tokko illee gurraacha keessaa hin jiru. Profeetiin tokko gurraacha keessaa hin jiru. Yookaan ergamaa Rabbii tokko gurraacha keessaa hin jiru. Tokko illee fiduu hin dandeessan. Afrikaa guutuu keessa ergamaa tokko fiduu hin dandeessan. Ajaa'iba bara. Wallaahi. Nama tokko fiduu hin dandeenye bara. Meemee natti himi. Ergamaa Rabbii Afrikaa keessaa nama tokko natti himi. Ergamaa Rabbii Afrikaa keessaa natti himi nama tokko. Barreessi ergamaa tokko ergamaa Rabbii tokko Afrikaa keessaa natti himi. Natti himi. Barreessi jiraan. Ergamaa Rabbii tokko natti himi Afrikaa keessa. Afrikaadhuma guutuu keessa ummatuma gurraacha keessa Afrikaa ergamaa Rabbii tokko natti himi.
usiidha maqaansa. Usiidha maqaansa. Aye kan beekumsa hin qabne fakkaatee deemuun jechuu malee deebiin hin jiru jechaadha. Deebiin hin jiru. Deebiin usiidha. Hin jiru. Deebiin hin jiru. Afrikaadhuma keessaa ergamaa rabbiin itti kenne hin jedhe. Afrikaadhuma guutuu keessaa Iraan ni qabdi. Ergamaan rabbii garri caalu eenyu? Eessaa bahan yoo jette eessaa bahan meemeen itti mishi. Eessaa bahan? Garri caalu eessaa dhufan? Eessaa bahan? Arabarraayi, Faarisirraayi, Israa'elirraayi eessaa dhufan? Eessarraa kan bahan? Barreessi jalaan. Arsiirraa. Arsiirraa jenne. Barreessi. Nama deebiina kennite galuu dandeessa beeku. Harargeerraa jedhe. Harargeerraa ergamaan rabbii eenyunni? Caatiidha. Caatiidha. Harargaa Jimmarraa Abbaa Jifaari. Arsiirraa yoo Sheek Huseen. Ergamaan rabbii nutti himi. Ergamaan rabbii Afrikaarraa guutuurraa si jedhaa jira. Keeniyaa, Ugaandaa, Taanzaaniyaa, Naajeeriyaa, Somaaliyaa, Suudaanirraa biyyoota hunda keessaa ergamaa rabbii hamma kam gorsinee dadhabne deemne hamma kam nama erginee dadhabne deemne hidhamuu seeraan gaafatamuun kun waan sirriidha deettaa. Zarraaf jechuun ijaaramsi kun sirna shari'aadhaan bulaa hin jirru, sirna namtolcheedhaan bulaa jirra jechaadha. Kana beekaa. Sirna namtolcheedhaan deemaa jirti addunyaan bulaa jirti malee sirna amantiidhaan deemaa hin jiru. Yaa warroota keenya. Kana beekuun keessan barbaachisaadha jechaadha. Kanaafi nama tokko duraan dursa rakkoon isaa maanni ati hin jedhini ati jechuu dandeessa. Ana hin jedhinaa. Ana hin jedhini. Ana kan jedhu rabbiin maraatu rabbiin nuun gaafate wallaahi laati. Anaa unkaan nu gaafachuu osoo dhiisaati maraatu rabbiin nuun gaafate. Nama sammuun hin hojjenne rabbiin hin gaafate. Wallaahi ati baradhu hedheeti nama kanatti.